Akkam jirtu daawwattoota Oromiyaa 11 kun qophii Sona Guyyaati. Qophii Sona Guyyaa keenya guyyaa har'aatiin odeeffannoowwan garaagaraa waa'ee Oromoo irratti xiyyeeffatan biyya keessaa fi biyya alaa irraa walitti sassaabbanne isin biraan gahuudhaaf as stuudiyoo keenyatti Abduu Naasir Tufaa wajjin argamna. Tiriyaadhaa isin jenna. Abduu Naasir akkam? Fayyaa abdii akkam? Bagana gaannoo idde. Tolee galatoomii gamanummaan gara qabxiiwwan keenya har'aaf qabannetti seennachuudha. Odeeffannoon garaagaraa sassaabnee jira biyya keessaa biyya alaa irraa. Jalqaba irratti kan raasa'uudhaaf deemnu waa'ee hiriira biyya keessaati. Hiriira biyya keessatti deemsamii ture iddoo baay'eetu jechuudha. Isa kanarraa odeeffannoowwan walitti qabattee jirtu irraa eegallaa tuufi. Gama kiyyaan odeeffannoon jiru hiriira deemuutti jira. Hiriirri mormii ammas hin dhaabbanne guutuu Oromiyaa keessatti iddoowwan garaagaraatti adeemsifamu jira jechuudha. Hiriira kanarratti wantoota garaagaraatu jira. Hiriirri akkuma jirutti dabalataanis immoo humnoonni mootummaallee yeroo hiriira kana ukkaamsuudhaaf oliif gadi deeman mul'ata. Meeshaa waraanaallee yeroo magaalota garaagaraa keessatti suuraawwanii fi viidiyoowwan arginu irraa jechuudha. Wanni akkasii sunillee ni jira. Hiriirri garuu guutuu biyyaatitti bifuma deemee jira jechuudha. Hiriirri amma fakkeenyaaf asiin dura deeme irratti alarraa jechuudha wanni adda taasisu kan guyyaa kaleessa hiriira guddicha guutuu Oromiyaatti yaamamee ture. Hedduu irratti hirmaatanii hedduutu bahame jechuudha. Magaalaawwan hedduun humna waraanaatiin ukkaanfamanis fakkeenyaaf godinoonni muraasni kan asiin duras command post jala jiran akkuma jiratti sun osoo ta'u isaanan command post kana jala hin jirrettis dursanii hiriirri kun akka jiru waan beekamuu fi waan gara miidiyaatiin himamaa turee fi mootummaan jechuudha waraanni dursee akka iddoo qabatu ijoolleen bahin ukkaamsuudha ture garuu mootu manni isas sodaa tokko maleetiin mootummaa fuudhaa baduudhaan sagalee isaa dhageessifataa oolu jechuudha. Gama biyya keessaatti isuma kana magaalaawwan kaleessa keessatti deemsame keessa muraasa kan maqaa yaamnu taateef keenya Shashamannee ture naannoo godina Harargeetti bakka hedduutti deemsamaa ture gama Shawaattis deemnu gara Adaamaattis adeemsamaa ture kunniin isaanii muraasa jechuudha. Gama Baaleettis ture magaalaa hedduu keessatti deemsamaa ture isa kanumaan jenneetiin keessaa baana jechuudha. Gama Hiriira Biyya Alaatti yoo kan deemnu taate akkuma biyya keessa adeemsamaa jiru biyya Alaattis bal'inaan adeemsamaa jira. Gaafa jalqabasitti Minisootaa eegalee Minisootaan yeroo lama taasiftee garuu magaalaawwan biroos fakkeenyaaf Siyaatel jiru kanneen biroos jiru gama Yurooppinoo eenyufaatu bahee. Gama Yurooppiitiin odeeffannoon arganne Firaankifartitti Jarman hawaasni Oromoodhaa hiriira irra jira. Guyyaa kaleessaatis ture. Hiriirri akkuma itti fufetti jira jechuudha as. Firaansitti illee bahamee jira. Awustiraaliyaattis bahamee jira. Kaanaadaa Kaalgaarii gama Awustiraaliyaa illee hiriira ture. Osloo Noorwee illee hiriira ture. As immoo Ameerikatti yoo deebitu guyyaa kaleessaa Teksas Steet Kaapitaalii afootti hiriiratu ture. Isatti aansuudhaan immoo fakkeenyaaf guyyaa kaleessaa akkuma hiriirri ture hiriira san wajji wal qabatee mudannoo tokko ture. Mudannoon sun maal ture? Abdii mudannoon addaa eebba barattoota yuunivarsiitii Jimmaa irratti waan mudate barataan tokko erga weellisaan tokko sirbaa ture booda achi booda maayikii carraa argate sanitti irraa fudhateetiin kan sagalee dhageessifate jechuudha. Sagalee diddaa gabrummaati. Free Jawar Muhammad, free all political prisoners jedhaa ture. Hidhamtoonni siyaasaa guutuun haa lakkifamanii Jawar Muhammad gadaa lakkifamuu jechaa ture. By the way bakka sanitti wanni guddaan ati yaaduu qabdu barataan kun hiree kana argatee sa'a san dhaamsinni itti dabarfate kallattiidhaan tamsa'aa ture. Guutuu biyyaatitti jechuudha. Iddoo san pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaallee achi jiranii pirezidaantii mana murtii olaanaa biyyattii sanii kan ta'an Maazaa Ashannaafillee adde Maazaa Ashannaafillee achi jirti. Hiree kana fayyadameetiin akka sagalee ta'eera jechuudha. Kanatu ture. Isumaan irratti jechuudha fakkeenyaaf barataan kun akkuma beekamu guyyaa eebba isaatii. Guyyaa gammachuu isaatii. Guyyaa gammachuu kana osoo hooggantoonni Oromoodhaa osoo hayyoonni Oromoodhaa hidhaa keessa jiran itti gammadu bira dabreetiniin gammachuu isaan dhiyeessitiniin waan kana dalagachuudha. Waan kana irratti fakkeenyaaf wanti mudatu hedduutu jira. Hidhamuu danda'a namni kun ajjeefamuu danda'a biyya san keessatti wanti wobisiif qabu hin jiru. Kana hunda saafitti murteesseetiniin waan kan dalage hedduu nama ajaa'iba. Gama biraatiin immoo wanti kana kun yoo jalqabaatiif miti kan raawwatame fakkeenyaaf bara 2016 hiriira sun taane irratti daawwan wayyaanee kan jedhu Gammadoo Waariyoo taasisuuni waan addaati.
egaa mucaan sunis gaafa san yeroo sanitti lubbuu fi laateetiniin kan waan san dalagee walumaa galatti carraa argame hundaan ilmaan Oromoodha bakka jirtanitti sagalee isaanii dhageessifachuu hayyoota isaanii karaa hin taaneen kan hidhamanii jiraniif sagalee ta'uu akkuma itti fufanitti jiru. Isumaan kanaan jenneetiniin kan keessaa baanu ta'a ta'an su'aan immoo waa'ee doktoroota Jawaar fa'aatu ture jechuudha. Sunis akka oduu ammeetti kaleessa gadhiifamaa ture. Isarraa wanti qindeeffate maaltu jira? Odeeffannoon gama mana hidhaati jiru hidhamtoonni lagannaa nyaataa irratti argaman haala hamaa keessa jiraachuuti himamaa jira sa'a kanatti jechuudha. Keessattuu obbo Baqqalaa Garbaa dhukkubbiin akka irratti argameef dhibee blood pressure yookiin dhiibbaa dhiigaallee qabaachuutu himamaa. Lammaffaa immoo obbo Baqqalaan nama manguddoo waggaa 60maati. Kanaan wal qabatee fayyaan isaanii haala yaaddessaa irra jiraachuu doktoroonni erga himanii booda gara mana yaalaa dhuunfaatti akka mana hidhaa keessaa bahee yaalamu gaafatanii turan. Manni hidhaa deebiin kennee hin ta'uu ka jedhu ture. Achi booda doktoroonni fayyaa isaaniitiif itti gaafatamummaan fudhannu jedhanii waan irraa haasaantu jira. Kanumaan wal qabatee hojii irraa rizaayin godhan yookiin hojii gadhiisanii jiran jechuu gadhiisuullee beeksisanii jiranii gara OMN'tiin illee akkasumas marsaalee hawaasummaa irratti doktoroonni ililliin yaada kennataa turan gaafiif deebiillee taasisaa turanii waan kanatu jira abdii. So isuma kanaan fakkeenyaaf warroonni yeroo ammaa kanatti lagannaa nyaataa irra jiran kun erga miidhamanii yookaan ammoo lubbuu isaanii wanti tokko erga gahee itti gaafatamummaan fudhannoo jechuudha. Isaan kan waan kana taasisaniif jechuudha. Waan dalagaa dhiisuu kan murteessaniif yookiin ammoo isaan akka gargaaraa turan sana irraa rizaayin gochuu kan murteessaniif jechuudha. Isuma kanaan wal qabatee waa'ee abukaatoo tokkos ture. Inni uumaa inni. Abdii osoo gara waa'ee abukaatotaatti hin seenin seenaa medical treatment days waan jedhu yaalaa wal qabatee ajjeechaa yookiin summiidhaan asiin dura raawwatamee jiru. Mootummoota hooggantoota siyaasaa saataatu morkattoota siyaasaa warra paartii biyya bulchuu wajjin kanaan dura seenaan isaa maal fakkaataa yoo jettee ilaalte of duuba gad deebitee amma wanni guddaan obbo Jawaar fa'aa didaniitiin doktora dhuunfaatiin yaalamuu qabna jedhanii gaafataa turanii fi amantii waan hin qabneef jechuudha. Yaaluma kanarraayyuu amantii hin qaban. Bara 1889tti biyya san keessatti yoo seenaa ilaaltee jiraatte goobana daacee miniliktu karaa yaala jedhuun summiidhaan ajjeesanii seenaa jedhutu jira kitaabarra. Yoo as deebitu immoo bara 1930tti zawdiituulleen bifuma kanaan Haayil Sillaaseedhaan ajjeefamtee jedha. Isumaan wal qabatee isa boodallee Dr. Asraat Waldayyees namni jedhamu warra hooggantoota leellistoota paartii Amaaraati namni sun inni summiidhaan akka ajjeefame. Walumaa galatti yaala fakkeessanii summiidhaan nama ajjeesuun seenaa biyya sanii keessatti illee addunyaa guutuu keessatti illee baratamaadha waan ta'eef mootummoonni abbootii irree keessattuu waan akkanaatiin wal dhaalaa turan jechuudha. Yoo warra Pershiyaanota illee fudhattee ilaaltee jiraatte seenaan isaanii seenama kana. Yoo guutuu kana ilaaltee of duuba gad deebitee jettu hireen hidhamtoota siyaasaa Oromoo lagannaa nyaataa irratti argaman maal ta'aa erga doktoroonni isaanii rizaayin godhanii yookiin itti gaafatamummaa nu hin fudhannuu erga jedhanii maal ta'a ka jedhu waan uummanni Oromoo guutuun waliin ilaaluudhaaf deemu ta'a jechuu abdii. Abukaatonni illee waanuma kana waanuma doktoroonni jedhan kana peejii isaanii irratti gareen abukaatotaa baasee jira. Yaala dhabuu isaanii manni murtii hayyama kenneefii ture akka jarri kun doktora dhuunfaatiin laallaman akka yaalamaniif jechuudha. Osoo manni murtii hayyama kenneefii jiru manni hidhaa Qaallittii hayyama dhoorkate doktoroota dallaa keessaa akka bayan akka naannoo sanii deeman naannoo san gadhiisanii akka deeman nuun jedhaniiran jedheen peejii isaanii irratti maxxansanii jiran jechuudha. Abukaatonni illee kana baasan. Wanni gama sanii illee jiru kana fakkaata. Tole. Isarratti bal'inaan kaasachuudhaaf keessattuu waa'ee doktorootaatti wal qabatee seenaa biyya saniitti wal qabsiistee hedduu kaastee waan dhufuuf deemu nagarraa jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma jedhame doktoroonni isaan kanaan dura filatan dalagaa dhiisanii kan mootummaa waan dura rakkisaadha. Doktoroota biraa barbaadatan immoo carraan isaanii maal ta'a ka jedhu waan walumaan laalluta jechuudha. Gamanumaan jennee keessaa baana jechuudha. Qabxiiwwan irraa gara xumuraatti deemuudhaaf fakkeenyaaf
hiriira guddicha tokko waamee jira. Fakkeenyaaf akka Ameerikaatti yeroo baay'ee hiriirri taasifamaa Waashingtan DC magaalaa guddittii biyyattiitti jechuudha. Kanaan duras hedduu taasifamee ture bara kanas yeroo lama akkas taasifamee ammas taasifamuudhaaf guyyaan lama qabamee jira. Guyyaa 16 fi 25 jechuudha. Isa kanarratti namoonni qe'ee adda addaa kaasantu jira. Fakkeenyaaf kun torbaan tokko dura kun immoo 25 kun 16tti wal jala bu'e kan jedhu jira. Hiriira mootuu lamas maaf barbaachise kan jedhutu jira. Isa kana mootuu hamma danda'ameen warroota sagantaa kana qopheessan barbaanneetiniin odeeffannoo barbaachisaa irraa qabanneetiniin kan dhaggeeffattoota keenya biraan geenyu jechuudha. Ammatti information gahaan yookiin immoo odeeffannoon gahaan irraa qabnu waan hin jirreef garuu mootuu hiriirichi ni jira. Eenyutu qindeessaa jira. Maaf lama ta'ee kamtu ta'uu qabaa jirurraa warroota sagantaa kana qopheessan lamaan irraa yaada fudhanneetiniin kan daawwattoota keenya beeksifnu ta'a. Gamanumaan yoo xumurreewu. Yaada bareedaadha. Maaliif odeeffannoo gadi fageenya isaa hiriirri maal akka fakkaatu, dhaadannoon isaa maal akka fakkaatu, qopheessitoota wajjin odeeffannoo qabatamaa yookiin odeeffannoo guutuu isaa qabannee hanga daawwattoota keenyatti deebinutti har'aaf asuma osoo goolabne gaariidha. Kanaaf fakkeenyaaf dubbii kana kan xiqqoosii waan tokko jechuudhaaf nu rakkisu hiriira lama maaliif walirraa fagoodha. Isaan lachanuu namni isteeta biraarraa Minisootaarraa Siyaatiirraa dhufeetiin akka itti hirmaataman barbaadanii garuu mootuu guyyaa wal jala bu'ee jira. Kanaafuu isa qulqulleeffannee ganda baafnutti kanumaan xumurra jechuudha. Egaan daawwattoota Oromiyaa 11 daawwachaa kan turtan qophii keenya Sona Guyyaa ture. Guyyaa taanu mootuu sagantaa biroo hanga walitti deemuutti turte gaarii.